Lamfadi warra agarte meeshadhaan ari'ee miskiina irraa qoonqoo buufatutun wajjaasa ufteema. Wallahi bashar wallahi kakadhesitti hima. Gurbaan sun yoo dhugama dhiirummaa qabaate lafa Edaashaam jedhamtu irratti isa yaame yoo inni achi dhufee achirraa deebi'e handhaltuudhaa sirra bahee uffannisa. Barila ila Muzammil wanni ati beeku qabaattu wanna tokko gabaabsee sitti mala. Ana namni ho'inatti dhaadate engadda si maadhiyoo matana na dhaadate ennaan hin dhufaa kakate. Wallahi rabbii lamatanii kakadhe itti qophaa'ee ummata silaa waa kararraa malsu kana bakkee qabsiisee jalaa banee bakkee silaa inni bakkaan jiru ni beeka. Abboo dhufte ennaaniin dhama aanaan jedhe bilookii godhe nama sannise. Dhiisi dhufanii dhiisi ati inuma dhufan jedhiniin hin dhufanii maal taate baate ati gabaabsee sitti hima. Inuma dhufanii dhiisi wajjin cinqabe. Bar yoo dhuftenne yoo amma kaleessa amma waanaan jette nama shan moo nama jaataate wajjirte gizee dhuftee jettu. Huddu gurraattiin jaaladhu. Huddu gurraattiin sadii ol ta'an mirkaan na cufte naan dhufu mirkaan san booda achi sammaa qabda. Sammaan qabu waan jechuun sagaleen kee jiru Hin deebi'a sagaleen keenya. meeqoo muut qabadda. Itti fuuf. San booda hin dhufte gizee isiin dhuftee jedhu gabbaatee nama na dhiiftee gizee an achirraa bahu huddu gurraatti ani jaaladhu mirkaana na cufti mirkaana na cufnaan ka'ee gabbaye ani ijoollee wajjin bakka sagantaa bakka deemu qaba. Nama shantaanii akka hoolotaa kanatti akkana na jala yaa'an. Gabbaanii gizee jedhan na dhiisanii ijoollee yaamanii ijoolletti haasa'an. Mijatti wayii akkana qabee 70 gaafataa jira. Qabaa jedhanii miidiyaa irraa nu erganii jedhu. Anquban qabu obboleesso gizee kana dhaga'u dhaqeetuma jidduu seene wakabaan dhayinaati. Nuti akka dhiiratitti haasa'uu beekna malee akkana dhoo haasa'uu hin beeknu nama manarraa qabu jira jedhan. Gizeen kana jedhuun ati Muzammilii miti naan jedhan. Yes, of course jedheen obboleesso Muzammilii. San booda akka guutuutti na barbaaddan moo nama dhuunfaa takka na barbaadu jira jennaan akka waliigalaatittis barbaadna. Eenyu taatanii na barbaaddan gizeen jedhuun ergamne dhufne miidiyaa irraa nu ergan midhatti wayii 70 gaafataa naan jedhan. Okay, waan ergamtaniif san godhuu malee wanni isin teettaniif maa hin diree jedheen akkana dhootitti walitti deebitanii wanni isin hiitanii. San booda achi amma yoo dandeettan waan isin erganiif san godhaa. Yoo isin san hin goone ana waan biraa isin godhaa jedhan. Siin deemachuu enna naan jedhan si fuunee siin deemachuu enna naan jedhan. Kolfee wallahi billahi irraan fiigu edhaan akkanatti irraan fiigu edha. Haadhatee sansalaa jedheen qixxee dhaabadhee kunoo rabbi summii natti haa godhu bishaan kana. Gizee haadhatee sansalaa jedhu obboleesso namni takkattiin zimzim. Dhiibadhee naaf dhufanii faallaan irraa qabu eegalan yaaki. Dhiibadhee ani obboleesso an namuma ila. Karama seenuun dhabe. Itti dhiibadhee isaan natti askalaa'uu didan namni naan lolaa jiru akkuma beera godhatan akirshee gizee an dha'uuf itti deemu irraana qaban. Irraana qabanii dirqamaan gartuu konkolaataan akaayanii deemtu malee naan jette ijoolleen na bira jirtu. Gartee achiin gannaa ba'a jedhan gannaa ba'uu dandeettanii okke. Nama shantaanii ba'uu sodaatan. Isa biraata rekaan maal godhaan uummata buufa. Gaa hin dhumtii beeytaati maali beeytaa yooma sitti as jarjartee iyyuu boobama jala baasii dhiisi malee wanna takka waan wanna uumaa waan wanna jechuun dhiisi irraan beek hin galuuf uummata kana. Ila yooma isaanuu sitti dhufan namni akkanuma tokkooti wanna siimu uummanni kuni
mataan xiqqoo nagaan qabu. Obama isaanii jala qaanqee naa facaatu godhii dhiisi malee keessan seensisi. Harka si najiseessan dhuguma rabbi sitti hima. Wallaahi wa billaahi. Tokkoon isaan dhufa yoo ati dubbatteettu beekta xiqqoo natti dhagahama. Maaliif? Koottaan jedhinii namni dhufu hin jiru baate. Maal taate tuni si galu qabaatu kana. Annatti hin dhuftu osoo duute osoo nama ajjeesse. Inuma waamin anas hin jedhe inuma. Ka dhufee jedhe waan dhufeef gatii ofii fudhatee deema. Kan dhufinii ati koottaa jette inumaa waaminii sin jedhama. Maal goota nama hin dhufne. Nama hin dhufne kam goota. Osuma dhufanii iyyuu nama shahaadaa qabuutu malee nama ammallee agartee du'ee ajjeesuu miti. Kalaan faadii. Obboleessoo nuti nama jiruu tana wallaahi laziim jiruu isaan waan guddaa godhan kana. Du'a kana nuti wallaahi akka bishaan dhuginuu kanatti ilaalu. Sababni isaa riskii hedduu fudhanne amma dura duunee galle obboleessoo nuti. Yoo duune amma dura duune malee amma hin duune nuti nama kanatti amanu. Isin warraa gartanii ganaa dhalatee jiraachuuf deemu ganaa waan uf duraa yaaddan saayiboo. Lubbuu ta'e na qabsiifnee jiraannee dhiirraa gabaabse obboleessoo maal gootaati? Yaa. Ana dhiisi baay'ee faana. Ani garuu baay'ee deebimaa nama ila wanta tokko beeke. Hin dhuftuuyyuu isiin hin dhuftu namni bar ila goonni asirraa baay'eedha. Namni ammallee akka nama tokkootitti baaftee hin baasa jettee akka ilmoo namaa baafte galatoomi. Waan inni namaa Anammallee harakaata goonan bar miidhatti ani yaani miidhatti miidhuun feene malee haramma fuudhuu hin danda'a miidhatti. Dhiisi beekaa dhiisi takka ima dhiisi dalagaa biraa qabdu obboleessa kee dhiisu birra. Ila waan dalagaa akka namaa beekta akka dhiiraa baafte akka dhiiraa nam kuma 30 dhiisiifte albaatii dhan jetteen koobii ol sii darbin an koobii dhiisi ababaa takka nama kan kennu bar albaatee dheeraa guutuusi akkana udduu isaanii keessatti gogaatume sariintanii wallaahi billa gaafa kuma 30 namni horii dhufee asii bahi mana kee cufadhu kootu innaan koobii si ol darbi maqaa kiyyaa haa dhooftuun feene si ol darbee didi siin jedhe aboo atuu dhiira wallaahi sii kuunne akkam miisee argitee qarummaa kee dhumarra si argina ila mana wanni si waamanii bar mana biraatitti maqaa ofii godhuu fi bar mujaa siin galle bar maqaa ofii godhuu fi dhugaa ta'e awwaaluuf haqa kee maal namni tokko toltuu dalagee ati galatoom baganuu baaftee chaan dhabame cufi mana kee jechuun miidhaan kana caaleessa jira beektaa garuu galatoom ofitti uf beekuu keetti uf baruu uf ta'uun kee baay'ee tokko waloo. Jiraannullee ofuma taanee jiraanna ila uftaanii du'uu fi ufta'uu dhabanii jiraachuun garaagarummaa qaba.